Ayaan nagaan Waaqayyo Abbaa ilma isaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos biraa isin wajjin haa ta'u. Ameen. Attam jirtu. Nagaan Inni eegee guyyaa har'aa isin ga'e hunduma keenya ga'e maqaan isaa bara baraan ulfaatu. Ameen. Baga jiraattan. Ameen. Kanatti jiraannee walii keenya Waaqayyotu nu godhe. Kata isaanii jiraachuun keenya maqaan bokkuma isaanii dubbatanii dureessa maamashaa takkaa jedhama. Kan jiraannu biyya Swiidiniiti magaalaa xinnoo tokko Sodershoofiin jedhamti. Achitti magaalaa sanatti luba waldaa warra wangeelaa misiyoonni Swiidiniiti. Magaalaa sanarraa naannoo kiiloomeetira 20 kan ta'u ammas waldaa warra misiyoonni Swiidiniitti luba Numovik Uulaanedha. Kilomeetira 100 irratti immoo waldaa afaan Oromoo kana isa immoo gaafa mana jiru dhaqqabtee beektu namni dhaqqabtee beeku jira. Haayyoon tole kan dhalatee jiru. Galgalee beektu dhaqqabtee garuu beektu dhaqqabtee galgaleen tokkuma hojii kana fi ganama fuula baafatanii galgalee gurra dhuganii guddee godhatanii hiriyaa yookiin nama gargaaru. Gaafan sanbata isaa lafa jiru sanaa galgalee gooti jechuun dhageen amma Waaqayyo baay'isee sanbata afur keessatti sabata tokkummoo isaan bira naannoo kiiloomeetira 180 jira. Garuu waldaa sana bara 2004 kiiloomeetira 350 taa'ee jalqabe waggaan kun afaan isaa no marana 2014 jalqabne amma waggaa 2023 kana sadarbe kana waldaan tokkummaa Awurooppaadhaa irratti ayyaana waggaa isaanii mata waldaan irratti dhufanii konferensii godhatanii kanaaf Waaqayyo hojii isaa iddoo garaagaraatti afaan garaagaraatiin hojjetaa ture. Maqaan isaa bara baraan ulfaatu. Waldaan Oromoo inni qabnu suni baay'ee miti. Isin baay'eedha namni muraasa garuu Waaqayyo iddootti iddoo sanatti hojii hojjetaa ijoolleen hojii Waaqayyo hojjetan jiru waldaa warra Swiidinii immoo isaan muraasa namoota yalaadha inni magaalaa keessa miseensa namoota 23 qaba inni magaalaa alaa immoo naannoo miseensa nama 55 qaba inni guddaa magaalaa jirti lafa afaan Swiidiniin tajaajila lamaan isaanii warra magaalaa keessa magaalaa alaa warra waldaan musila safaan Oromooti. Kanaaf nagaa isaanii waldaa Swiidinii lamaan irraa waldaa Oromoo irraa isin haa qabuun jedhe. Akkasumas haadha manaa koo qabbannee ijoollee warra na bira turan lookoo faaruu suuraa qe'ee jiru isaanii ijoollee afur immoo itti dabalee guddifadhee gara biyya Swiidinii kana fidadhee ijoolleen afur immoo guddatanii isaan manaa bahaniiru. Salam malam naga isnaga kamu. Karena dikijen di mude ega numan sanci waktu dalam jadi tifada guyara segurat harga muko tivi kekis tu tahu dah istilah kisah ni dua kisah dalam jadi tifada visa kali waktu ket sini tidak berduf walilah dan dia jelas bawa tivi Ijari sinurage sinan kulis mobile number bade akanat sinan kulit mudan Waaqayyo galate fada yo jala Waaqayyo te yo merasa bodemo gara kisah fe boji Waaqayyo lo jojo Waaqayyo dole sun Waaqayyo fide dole dubi Waaqayyo kana isintu na hojjechi kana hojjecha kita kisah hamma sibila na hojjetan le ibadatu kana mudan isinirraa eegale Waaqayyo naggeeffannaa kadhanna wanta nu jedhamu jedhamu jedhu wanta nu jedhamu goonu wanta nu jedhamu ta'a jaalladhi Waaqayyo haa ta'u gabaabaatti ilmi kana jedhee booddee waa'ee isaa hundumaa dubbatan namatti tolu waa'ee isaa haasa'u nan gaafne wal baruuf gahu hin gaafne isin immoo tokko tokko na dubbiftu maqaa keessan natti himtu
زيادة سكان المرسية شجاع يونس قابله ما لنا بتشوفنا نتنا من برود من ما قابلنا ولا كيس محمد سيدو سيديسا برود أنغا أدو كيس نيو سيدنا الموسى تبي زمان لوقت نبي ولا كنا قابلنا إيجا لكاسة دام Kalau sekali waktu kisah lebih kenya mata turina erganiu gaf aja kaba saya datang berjalan lain itu fada farsa sudumi dalam datang sekali kaba sendiri waktu wali dermane waktu kanan macam mana mau dikatakan yakin mobile sebelah sekali bahasa macam apa sahara kan mau dikatakan ini sudah dibaca tapi kalau ada والفنا واقعي وفكاني تقولي لكن يعطوني سكري واقعي كيف نقول داويتي أبان فاسا كتوريسا نمني لدى دربان سا إفنف شبون ساستي كان أرجعني نمف أجمل نمني واقعي يكتب كل رد لكفني يا نسا كيسس حتماني هنجربه أجمل يرون شبوكو يمجو إسنتي ويجابتو آدوكو تيجو نمماكو غدوني ويجابتو كان حقيقي وان أنا سؤال فاتح همنيكو أكوان وا بنار تيت نكيس تيموغي يموس أني شبوكو سيدنا مالك يكوس أني نوكسن أنا رد درباكو واقعي ناني من أنا جد أتمو يكتبوكو تيف أنا تيم نتي يكتبوكو تيف أنا تيمورامي أنا فيفتي إكانا نسيف of كنهم دينو يرورك كنا سبربالي سياقات يموس بشان بودان يروسا ستيوسا نتي isabra ngal ati anaf golga koti atrakina la naiga furuketis ilillen akka namasumbodo waaqayyo waan gochuu siftu sinubachisa kararra deemu siftus sitta nagarsiisa singorsa ija kotiis sintwala atakka fadaaf gaambo warra waa nubanne ta'e lugama fi amarti saati ofin kiwar kiftemale isan sitti nyatan inje ibni warra jallota baay'eedha gaarummaan waaqayyo nama is amanatu himmarsa isin qajeelota lana waaqayyotti gammada ilchaas isin walii garaa qulqulloonnis gammaduu keessa guddisaa dhageessisaa ameen kadhadha ulfinni kan keeti guddinni kan keeti ati waaqayyo isa kaleessa turte isa har'a jirtu isa darbitee bara baraan jiraattu warras amanatan hin jiraachifte yaa gooftaa harka qabda wajjin taata bu'aa ba'ii gidiraa baay'ee keessa dabarsitee jiraatu nama taasifte sirraa kan ta'e anaaf firoonni koo kunii fuula kee fuula waaqa jiraataa irratti sassaabamu jiraachuus dandeenya galanii siifatu waa'ee waldaa warra wangeelaa Oromoo Atlaantaaf teessoon kee bara baraan ulfinaan ajajamu yaa waaqayyo guyyaadhaan laata sagalee isaa dhagee isaan fayyise du'aa jireenya isaanii ibsina sagaleen kee dhufu jireenya namaa isa dhufu isa muke isa karaatti deebise waaqni irratti banii sagalee kennu nuti dubbannu nulalisiisi raafama mogolee keenya sodaata garaa keenya jajjabeessi karaa keenya kana nuun saaqi nama karaan harkaa bane nuun taasisi fuula keenya dura nu ibsi harka qalii nu taakkisisi nu deemsi nu ceesisi ulfina kee nutti agarsiisi saaqi sagalee keenaaf saaqi sagalee kee saba kanaaf yaa gooftaa utuma dubbattu nutti dubbannu sagalee kee baay'ee saba kanatti dubbattaa turte naan beeka nama keetii har'as waan saba kanatti dubbachuuf afaan korraa kaayi qalbii keenya qopheessi
Maqaa Gooftaa Yesuusiin. Ameen. Faarfannaa. Kutaan amma isinii dubbise kan barreessu Daawit. Daawit immoo nama Waaqayyo dafee ijarra kaa'ate, nama Waaqayyo filate, ijarra kaa'ate, dibatee, adda baafate. Jireenyi namaa kun jireenya bu'aa bayiiti waan ta'eef Daawit waa'ee cubbuu himachuu fi dhiifamuu cubbuudhaan faarfata. Itti dhufee faarfata kun ta'e Daawit jireenya faarfata. Qooqatti godhanii faarfachuuf jireenya faarfachuu garaagara. Namni yeroo wal ka'u faarfata malee yeroo gadi bu'u faarfata. Daawit wal ka'uttis gadi bu'uttis hundi faarfata malee. Akkas jedhee jalqaba. Namni irra daddarbaan isaa dhiifameef cubbuun isaa deebi'ee akka lakkaa'amne godhameef haa gammadu. Nama mana argate, konkolaataa argate, fira argate yookiin horiin gaariin carraan irra bu'e namni jedha cubbuun isaa deebi'ee akka hin argamneef godhame. Nama Waaqayyo cubbuu isaa irraa haxaa'e irraa dhiqee haa gammadu. Cubbuu dhiisuun hojii Waaqayyoo waan ta'eef dhiifama cubbuu kan namaa kennu namatu hin ta'in Waaqayyotu namaa kenna. Immoo kan ittiin fudhatamu namni amantiidhaan gara Yesuus Kiristoos dhufee cubbuu isaa Kiristoos Yesuusitti yeroo himatu immoo cubbuu isaa irraa kaasa waan ta'eef kennaan cubbuu namaa dhiisuu sagalee jira waan ta'eef fudhachuudhaaf namni reedii ta'e sana yeroo dhufu Yesuus Kiristoos hin kennaaf. Dhiisatee jira waan ta'eef isa kana mi'eeffatee kan argatu. Garuu kan baay'ee nama dhufu namni cubbuu safeeffatee Waaqayyo wajjin deemuudhaan akkan eebba keessa jiraatu faarsas tokkoffaa irratti argina. Akkas jedha namni jedha akka gorsa warra jal'ootaatti hin deebine karaa jal'oo cubamoonni irra deeman irra kan hin ejjenne warra keessatti wajjinis tarree kan hin ta'e gammachuu qaba. Haala godhatu namni jedha akka gorsa warra jal'ootaatti hin deebine this continuity argisiisa. Jal'oota olukaa oolaa bira dhaqaan fidaan keessa namni isaanii wajjin asiif achi hin deddeebine tokko dabalee akkas jedha karaa cubbamoonni irra deeman irra kan hin ejjenne nama eegganne cubbuudhaa wajjin walii galuudhaaf nama karaa cubbuudhaaf baqate nama garaamsa cubbuu ciigga wajjin karaa cubbamoonni irra deeman irra kan hin ejjenne inni jiru. Lama sadaffaa warra keessanii wajjinis tarree kan hin ta'e gammachuu qaba. Geessitoonni warra Waaqayyoo gammadatanii qulqulloota irratti arraba isaanii diriirsanii waa'ee qulqullootaa tasuma afaan isaanii waan dhageessan amanoo dhagu waa'ee waldaa Waaqayyoo waan qajeelaa lamaan isaanii keessaa Waaqayyoo isaanii taa'aa. Isaanii wajjin tarree kan hin ta'e waan jal'inaatti wolfii kan hin goone jechuudha. Kan baqatu kan irraa eeggatu inni jedha gammachuu qaba. Dursee akeekkachiisee jechuudha. Jirree akkasii faarsaa baay'ee wantoota. Qooda kanaa isa gammadu kanatti seerri Waaqayyoo ittiin tola inni halkanii guyyaa waa'ee seera Waaqayyoo iyyaadha. Inni akka mucaa isa bishaan jahaa qarqara dhaabamee yeroo isaatti ija kennu baalli isaas gogee hin harcaaneti. Wanti inni hojjetu hundinuu wal hin qixxaatan jedha. Saksiidii godhama. Namni qabu inni cubbuu baqatee sagalee Waaqayyoo keessa jiraata jechuudha. Inni cubbuu didee wanta Waaqayyoo jedhamu walii galuuf hin danda'u. Inni akka muka bishaan qarqara dhaabamee bonaaf kan baalli isaa lalisu yeroo isaa eegamu ija kennu. Evergreen jedhama. Seerri Waaqayyoo itti tola. Namni amma sagalee Waaqayyoo dhaabatee spiritual sensitivity warri fayyaa isaanii jirtu dhukkubni tokko isa leprosy kan jedhamu kubalaan jechuudha.
garuu levelii sana qormaata sana barsiisa gahu baay'ee teknooloojii bara waan dura gogaa namaa qabata itaanis nyaata yeroo lafee bira gahu ciraamanii kanaaf jarri warri dhukkuba kana qaban ibidda bira dhaqanii hojjetaruu kan rafan ganama yeroo kaan kan godhe maaliif nervii isin isaanii sun sammuutti gabaasa godhee keessaa bu'iitti dhibee waan ta'eef hin hojjetu akkuma kana namni jireenya cubbuu keessatti gadi fagaate spiritual sensitivity isaanii baay'ee namni garuu sagalee waaqayyoo qulqulluun sagalee waaqayyoo keessa isaa bulee isa keessatti jireenya isaanii galfachaa jabaachaa hundee godhachaa yeroo deemu keessi isaa cubbuu ciigaalee waa'ee namaa sirratti mul'atu jallinni sirratti naasa waan hamaa keessaa kan qabu hin didu sadi da tutte tutti waaqayyoo keessa ta'e no afuurri waaqayyoo keessa jiraata jechuudha. Kanaaf namoonni karaa warra jalootaa namni deemanii tarree warra geessuudhaan jenni lafa warra cuubamoonni ta'an wajjin taa'ee kan hin beekne inni gammachuu qaba inni dubbii waaqayyoo kanaaf gammada waaqayyo immoo yeroodhaa gara yerootti jireenya isaatiifti walqixxuma kenna nuuruun qaannallataa jedhama lamaan ይሳካላት መቃናት ማሳካት ለቃወቀ ወራራ ዮ የሮዝ ጃላ ሰራ ፈቃደ ያዋቀ ተስከለ ጋማቹ ይላችሁ ዋቆች ላይ የሰደማችሁ አሜን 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 ዋቆች ላይ የሰደማችሁ አሜን ቤቱ ገማችሁ ክርስቶስ ወረደ ለቤቱ ሃዮች ላይ ቢሌቤ ይችላል ነው አይሳካም ያሰኛል Biyya Naayiroobii ture Kashan waldaa Oromoo Naayiroobii tajaajila ture. Biyyasii immoo International Magical Church of Oromiyaa kennuuf gara biraa daballeedha. Na biraa deemuuf ka'e na jajjabeessu wajjin kadhannee anis kadhadhee fi namichichi nama waaqayyoo akkasuma jedhe ilaalee naani paaster jedhama gammachuun kee sagalee waaqayyoo kana nyaachuudhaaf lallabaa ta'u. Nama dapat gammachuu itu katanya waaqayyo gammachuu nama kan ini sagalee waaqayyo jireenya itti fudhatanii itti jiraachuu keessa jira yeroo sana jireenyi nama bifa baadee egaa namni cubbuun isaa dhiifamee fi gammachuu qabaa jedhatu sabbicha farfaraa waliin kaadee malee sitti dhagahu jechuun irratti naasaa waan ta'e lammaffaa namni cubbuun isaa dhiifamee fi akka waan ta'e rakkoo jalaa oolutti dubbata daawwatu yeroo cubbuu koo himachuu dhiisetti guyyaa guutuu aadamootiin namummaan koo gadi dhume guyyaa falkan harki kee waan natti ulfaateef humni koo akka waan waabonaa rukuteetti na keessatti dhugee laala utuun cubbuu kan himadheera ta'e saduraati jireenyi kun hinjiidha hiillanis bifa godhatu waan tunachi dhugumutu warra qixxaata gaafan cubbuu koo himachuu dhiisee afaan koo qabadhee jedhu keessa boona nyaataanii cubbuun kee waan ta'e akka nama lafa onaa keessa jiraatu ho'i irratti wal geeddaru ta'e lafeen koo hin dadhabe afaan ingiliffaan gadi then I kept silent my bones grew old lafeen koo dulloo adeemanii keessa kootu nyaata jechuusa si keessa kootu miidhagdha jechatti kennuudha waan itti himatu express gochuu dadhabe jechuudha beenii keessattuu bahasa dan rakyat sana itu kan ini saya bukan cuma ibarat cukup kesana ya cukup cerita nama jadinya nama akan dari Kristus kemudian dia kisah saya tadi kawan apa aku kawan isi cukup curu isi sana akan nama melakukan nangis saja hoi jadinya sana Gare cubbee jira lafeen koo
dulu mari ini. Lafi ofis wanta jirenya atau sajki sama karim betul kita sini on maro ke sama tu angko dulu lafiku dulu matu dia hama cubu hama lagi dulu lagi kubuni akar gua dadar guna amalan dadar gua bawa deh cubu dulu lalu kan sini ni salah tu biar aku tu filmate sini les ni biar marah aja karena aku malah aku yang mungkin bergarga yo sih udah dulu sebelum nak kenapa tu betul deh kalau waktu tu transmisi itu dah kan yo kalau dah karena bapa dah kan ada data kan mati tadi kan kaya kerana kita pakai kan society tadi Pokoknya aku tak boleh lah, umam lagi sekarang kan nation ni sebenarnya itu sudah ternyata. Hari itu pula vaccination ini, itibati ini, pada cuma wakai lani mengajar cuma. Harga ini apa begitu? Aniya kira nama jadi harga ini. Irun cari sesuatu, nanya tu cuma nak kisah Yang itu betul, jadi ini sebelum saya tadi, venu guru yang orang bisa kata ini, boleh tu ni, kali dia ini dia tu dia orang ni nabi jago, bahar tu sih, kali dia ini datang, akan nenan ni lah, nombor begini, Martin terapé, a church is a collection of just like sinners there, but then Walit di kawaman, coba mula di Yesus Kristus dimulai dengan sebagai sinners saja. We are sinners, coba mula dari Yesus Kristus itu ini. Karena kalau ini tidak lagi sesuatu oleh wanita ni siapa kita kita bahasa kan lagi sesuatu ini. Acuh dia tu. Karena ni Yesus janji naya akan mana pun lagi sejarah tu. La cosa c'è da dire yang musa ni cukup siti nani mani yakakos ani si boxni ani dalam berwako wakayu nani mana nanje atimo yakak cukup koti anak timur abe anak ifti yeron sibose ukusatante yeron bade galo sedekasi segaloti Cubusa kanimatul kanis ni faya ni lebih lagi. Cubusa kanimatul kanis si kanimat atimo na ifti. Waktu cubusa bani agresi. Walau sahaja sahaja, toko, yakin hujan, lafi saya, lama fah itu kanati, kini ketika beri dia cahaya mu, yakkan berkada lagi orang sahaja sahaja, yakki karur seni, yak wakayu yakkan, yakki tu timbeki, wakayu orang tu gara-gara premeditated sini dia, Daud premeditated sini boleh. Hal mana tu? Nanti dikatakan mana saja dapat ditarik. Laporan dia betul-betul tiga orang. Anak muda enggak faham hal mana ini cuma dibilang itu mana? Akan afidai ini, wajib ini aja. Itu dia mana? Lebih cekah sendiri sih. Laki nak kamu nak ambil apa mana? Wahai Dia dulu terke, dua dah macam anjing.
namni tokko yeroo lallabu daawwitti walumaa galatti walakkaa abboonni gurranii daakee inni kun keessa isaa taa'ee si nyaata tokko cubbuu gochuusaa kusan akkumu lammaffaa immoo premeditated sin godhe cubbuu irratti yaadame karoorfame waaqayyonis namas waan ta'eefis hojjete utuu beekni godhe cubbucha wajjin jira garuu irratti yaadee karoorsa waan godhe immoo caalaa isa rakkise kanaaf baay'ee tokko isa kana yeroo si fuulduratti banees itti agarsiise atoonaan ifte maqaan isaa bara baraa waaqayyo isa akkuma nu jirutti kanatti nu simata kanaaf akkas jedhamee wangeela Maatewos qonnaa otoo keessatti isin barii dadhabdan ba'aan keessa kan isin turfaate kan guututtan gara hoomataa jedhama namni biyya lafaa keessaa kiraateerii akkasitti nama simatu jiru namni nama jabaa barbaada kwaalifaayidii potenshaal qaba achi guutuu danda'a kana nama gochuu danda'a kiraateeriyaan biyya lafaa qabaa jedha Yesuus Kiristoos godhu isin walii dadhabdan barii guututtan ba'aanis kan isin turfaate godhaa jedha ba'aa sana baateeti gara Yesuus Kiristoos dhufee daawiti gara waaqayyo dhufe waaqayyo morraa kaase har'as keessa jirtu laata tarii ani yakkii waaqayyo kana waaqayyo kan barbaada inni kunaatu barbaasa barbaada waaqayyo garaa keessa bantanii waaqayyo agarsiisu inni nu gidduu jira waan ta'eef maqaan isaa bara baraan ulfaatu yeroo araara namaa immoo hafuura namaa jireenya namaa hinaaressa sana qofa miti eebbaaf nama qopheessa dabale faarsaa ammas ni deebise egaa namni siif yoo of kenne namni siif kennu jiru yeroo rakkinaan si barbaadee si haa kadhatu yommus bishaan gurguddaan yoo isa dursanii isa bira hin ka'an ati naaf golgaa kooti ati rakkinarraa ana in eegdaa furuu keettiinis ilillee akka namansu hin goota jedha eegumsaaf eebba waaqayyo garagaraa waaqayyo nama isaa kunuunsa in eegamaa nama kam nama cubbuusaa waaqayyotti himatu cubbuu himachuun suni namni itti fufee kan rakkina keessa jiraatu balaas warri kaatolikillee kaseerutti waa kaffalanii dhaqaniiti mana xinnoo keessanii warra afaan suudiiniiti bikistii jedhamu confession yeroo confessioniiti kan dhumtu waldaa warra walaa keenya sabbaatii jedhamu itti waa himatan waan guddaan iddoo Yesuus Kiristoos itti karaa yoo fedha keessatti wantanii hojjetaa si barbaadan kunuunsi jenne luba malee immoo ani maalitti dabalaa nama garaan keessanii itti dhiyaatu tokko dhibee kana naannoosaa ba'aa kana dhaabatan wajjin wal qabadhaa dinaa kana galatan dhufe anis kadhaa dinaa kana irraa ol waa godhatu keessa yeroo tokko dubbachuu waan garaa keenya keessa gabbatu akka ittiin bareedu waa qorbaatu turte walii keenyas achi keessatti akka nuyi wal gargaaru nu kaa'e waaqayyo walii keessatti kenne nun gidduutti trust building godhana yoo gara biraatti gara biraatti gargaaru jira jedhee waa'ee gargaarsa waaqayyo dubbata gara lakkoofsa 8 irratti nama cubbuusaa himate golgaan rakkinarraa cabe gidiraa fuulduraa jalaa ba'ee waaqayyo akkas jedhaan waaqayyo waan gochuuf siif ta'u
sinubachiisa karaa adeemu siif ta'u sittan agarsiisa siin gorsa ija kootiif siin to'adha baay'ee taasiisa nam waaqayyoon isaa qajeelfama barbaadu waaqayyoon akka waaqayyo karaa sana agarsiisuu barbaadu akka waaqayyo siif dubbatu barbaadu garaa keessa waan jiru haasaa waaqayyootti waan waaqayyoon waan gochuun siif ta'u sinubachiisa afaan ingiliffaasaa kanatti tola ingiliffas caalaa dandeenye I will instruct you and teach you in the way you should go. I will counsel you with my loving eye on you. Waan gochuun siif ta'u sinubachiisa. Museen garaa ol waamee waan gochuun isaaf ta'u waaqayyooti dubbate. Kasedha sagalee waaqayyooti. Inni karaa hojiisaa Museetti gochaa isaas ijoollee isaaniitti hin beeksisne faarsaa baasanii lakkoofsa irratti karaa hojiisaa Museetti jedha. Kanaaf Museen saba Waaqayyoo deemuu danda'e. Museen saba Waaqayyoo gaggeessuu danda'e. Maaliif karaa isaa Museetti hime beektu Museen nama fuula Waaqayyoo barbaadatu. Nama wajjin haasa'u, nama wajjin mari'atu, nama Waaqayyooti kufuudha Museen. Namni Waaqayyooti yoo kufu shukkichi Waaqayyo karaa agarsiisa. Karaa tuusa kaabadee Waaqayyooti jechuudha karaa isa agarsiisa. Waaqayyo karaa agarsiisu. Waan gochuun isiniif ta'u isin hubachiisu. Yeroo nama hubachiisu akka namaa galuu danda'utti namatti dubbatu. Waan fayyadaalee akka hubachuu danda'utti namatti waaqayyo. Gooftaa Yesuus Kiristoos yeroo namichi seera baree hubataan sun rabaayee namni ture sun isa halkaniin dhaqee isa wajjin haasa'uu barbaadee akka isaa galu isatti hime. Boqonnaa sadii keessa Niqoodemoos halkaniin dhaqee Yesuus Kiristoos wajjin yeroo inni wajjin haasa'e lammaffaa dhalatte malee mootummaa Waaqaa galuu hin dandeessu. Haasaa filoosofii haasaa irratti yaaduun isaaf ta'u taasisa. Dandeettii namaa beeku wannaa namaa beeku gooftaa. Yeroo dubartittii isii galaana bishaan barateessu burqaa saaykaa sana bira waraabachuu dhabdee guyyaa saafaa ishee laga dhabde sana bira immoo garuu si malu akkaataa ishee galutti bishaan naannoo. Haasaan inni Niqoodemoos wajjin haasa'e haasaan inni walii kana wajjin haasa'e kaayyoo isaa yeroo akkaataa itti wajjin haasa'e ilaala. Akkaataa dandeettii keenyaatti akkaataa hubannaa keenyaatti akkaataa nuu galutti nutti dubbachuu sadarkaa fuula Waaqayyoo wajjin. Kanaaf Waaqayyo maal jedhaa karaatti irra deemuu siif malu sittan agarsiisa instructing si barsiisa Waaqayyo. Si gorsas Waaqayyo. Ija jaalalatti immoo si kan ilaala. Ijoollee geggeessanii dhibbii mana barumsaa bantanii amma isheen neersarii daddargatu jaallu qabdanii amma barsiiftutti mucattii walatti jagoorraa dhaabannee konkolaataa keessaa bu'ee amma suuraa dhaqee seenee mooraa seenee barsiisota keessaa nama tokko garbuutti jagoorraa duukaan ilaala wanta ni gargaaru fakkaatu dhufee mana keenya beekna garaa jiru namaan ta'e. Waaqayyo ija kootiin immoo si duukaa baay'ee. Iji Waaqayyo isin duraa jira. Ameen. Namoonni sodaatan jirtu laataa raafatan namni nabii kaayee Waaqayyo ta'anii gayyaadha. Eesiree Waaqayyo. Ni tasa nama danda'u waan ta'eef. Si geggeessaa. Waan
gochuun siif ta'u si hubachiisa. Biyyi kun waan deeggarame akka yeroo darbisitti biyyi kun istiraakchariin isaa uumiti kan ijaarame nama biraa ijaarame itti galee yoo waaqayyo kana akkamitti rakkina kiyyaama kana cabsine jireenya bira akka ga'e wagaananii karaa nu agarsiisa. Ameen. Namoota gochaa nu taasisan biyya namoonni lammiin biyyichaa akka itti jiraatan wal'aananii hoomleesii ta'anii bakkee jiraatanitti nu hojjennee makiinaa gaarii bitannee uffata gaarii uffanne kophee gaarii uffanne waldaa kana fakkaatu keessatti sabaa keessatti. Isinillee gilgii bartee dhimma biyya Suwiidii lamaan Suwiidii lama taa'ee barree biyya warrooti kan isaanii rakkatan gidduu hojjennee hojjennee yaaduu waaqayyo qabu taana waaqayyo karaa sana agarsiisa. Abdii guddinaa. Ani namatti kutatu bira deebi'ee guddaa beektu. Maal uffata nama namoonni gadi laala isaa. Waaqayyo kan gochuun siif ta'u si hubachiisa. Karaan irra deemu siif ta'u si agarsiisa. Si gorsa. Ija kootiin immoo si gurgura si jedha. Maqaan isaa waraabaa nama faatu. Waaqayyo nama isaan gorsa. Namni waaqayyo gorsa gaafatu isa waaqayyo isaan jedhe sana bara. Namatti dubbataa waaqayyo. Yaa waaqayyo waa'ee kana maal naan jetta karaa natti agarsiisu jettan isinitti agarsiisa. Nama guddaa gorsa gaafate waaqayyo. Macaafa Saamu'eel irraa boqonnaa 23 kana booddee Filisxeemonni namoota Qiyyaa lolanii oobdii keessaa midhaan saamuu isaanii Daawitiin dhaga'e. Namni kun nama lolaati. Namni kun loltuu jalaa lola. Battaluma sana waraana isaa meeshaa isa sassaabbatee gorsa gaafate. Dhaqee Filisxeemota kana rukutuu jedhee waaqayyoon gaafate. Waaqayyoon deebisee Daawitiin dhaqe Filisxeemota rukuti. Qiila isaan harkaa baase jedhee. Namoonni Daawit garuu kunoo nuyi asuma Yihuudaa keessatti iyyuu nu sodaanna erga ta'e attamitti immoo loltoota Filisxeemotaa rukutuudhaaf gara Qilaayii dhaquu dandeenyeree jedhan. Kana irratti Daawit ammas waaqayyoon hin gaafata. Waaqayyo ani Filisxeemota akka keessa nama buusaatii ka'eeti gara mandaraa Qilaaliitti gadi bu'e jedhee Daawitiif namoonni isaa gara Qiliyaan dhaqanii warra Filisxeemotaa lolan isaan keessaa namoota baay'ee fidanii warra isaanii booji'an adeeman namoota Qiliyaanis harka isaanii jala hin baasanii. Laala maal godhuu waaqayyo gadi bu'iiti. Dhaqni lolee jara waaqayyo keessa nama buusaa. Dhimma mana waraana isaa noo asumatti iyyuu lafa hojjetu kanatti sodaadheera. Dhuguma hundatti jala kana lolee harkaan dhufuu qabnaa jedhe. Ammas waaqatti galagalee yaa waaqayyo maal godhuu jedhee namni ogeessi waaqayyo wajjin mari'ata. Elfaaz akkas jedhe yeroo tokko Iyyoobiin gorsitoota Iyyoob keessaa nama tokko ture Elfaaz. Yaa Iyyoob jedhee utuus ta'ee ani dhimma waaqayyootanii danda'eera. Nu hundumti keenya wal geeddares gorsineera si jajjabeessuu hin dandeenye. Dhimmi kee nu bira jira. Dhimmi kee waaqayyo bira jira. Karaa kana jeelaa gorsa si kennee karaa sana agarsiisuu kan danda'u waaqayyo qofaadha. Obboloota guddaan akka mootii akka Daawitii waaqayyoon qajeelfama gaafate. Waaqayyoon qajeelfama gaafata. Utuu mariisiin gaa'ee jedhedha. Ameen. Utuu mariisiin murtoo fudhatedha. Utuu mariisiin iddoo ishee keessa dhiifanii deemedha. Utuu isinitti dubbate, utuu qulqulleeffate, ofii keessanii mamalkachaa yookiin iyyata iddoo waaqayyoo si kaa'ee ka'uudhaan deemuu agarsiisa. Jirtaa waaqayyo fixxeettaa. Wanti nu biratti tola fixxeettaa naa jedhe waaqayyo. Naa tola yeroo waaqayyo fixxeettaa naa lafa waaqotti nama erga gaarii. Yoo
tokko dhaqi namaan jedhu waaqayyoon jedhudha walitti dubbatan waan ta'eef maqaan isaa barbaadama ulfaatu isaanii walitti jedha isaanii homaa jedhu gaafa isin taane namoota dhaqinaa jedha ameen maqaan isaa barbaadama yeroo lama sadii irra deddeebi'ee gaafa maaliif biyya Suwiidiniidhaa dubartii nama biyya Keeniyaa tokkoof nama biyya Naayijeeriyaa tokko wajjin yeroo maastersii baraatu kadhata ture. Isheetu gatii mana barumsaa qabu ishee naaf waan kadhataa kadhata. Yeroo tokko nama nama garagaraa ishee dhageessa waan. Kanaaf waaqayyo maal jedhe karaa dubartii kanaa tajaajila biyya Afrikaa kadhata biyya Awurooppaa deemta biyya Awurooppaa biyya Suwiidiniitiin na tajaajila waldaa qabna. Karaa tokko hin jiru waaqayyo. Yeroo caalaa jedhee biyya waldaa dhufu warra achitti naannoo barbaade kanaan Suwiidinii dhaqxanaa jedhee waan ta'eef achitti na ergaa jedhame. Achaan turee mammaatti waggaa 12. Mammoo yeroo isaa yeroo as jiruuti. Maqaan isaa barbaadamaa. Waaqayyo ministiraaktii nama godhu. Waaqayyo karaa namatti agarsiisa. Waaqayyo nama gaggeessa. Namni waaqayyo gaggeeffamu rakkina argatu inuma jala baay'ee jala waan ta'eef. Warri prosperity gospel lallaban akka wangeelli rakkina hin qabne dhiyeessuu yaadu. Wangeelli rakkina itti dhaabu. Biyya lafaa keessa ma jirtanitti gidiraa garuu jabaadhaa nama biyya lafaa wajjin. Biyya kana rakkinatu jiru faayadamee isa rakkina wayii hannoo irratti gatii baasisan nu wajjin. Waaqayyo deemnati. Kanaaf waaqayyo namni mariisisu namni waaqayyo wajjin dubbatu karaa itti agarsiisa. Hin akeekkachiisas dha akeekkachiisuun isin gara kadhataa nama wajjin waaqayyo kadhata. Laa waaqayyo si eeggeessa. Waaqayyo si dubbata karaa itti agarsiisa. Ija isaatiin si duukaa lafati keessa hundumaan ilaala waaqayyo. Itti gala kee ilaala. Ati garuu of eeggadhu. Ati garuu jedhe akka fardaaf gaanguu warra waan hinuban warra waan hinubanne hin ta'in luugamaaf amantii isaanii ofitti yoo harkifte malee isaan sitti dhiyaatanii hin jedhan ati namaadha ati bineensa miti waaqayyo si ilaalu ofiisaas keessatti ilaalaniidhaaf fakkeenya waaqayyoos keessa jira waan ta'eef horii hin ta'iniidha. Sii gara ati nama ameen. Ati nama horii hin ta'in waaqayyo akka bineensaa akka taatu barbaada. Waaqa akka isaa wajjin mari'attu akka isaa wajjin karoorsitu akka isaa wajjin cuumochitti qalbii jijjiirrattu ayyaana waaqayyootti guddatu barbaada jedhaan dhaabate. Jechichi cimaa akkuma Phaawulos warra Galaatiyaatti you foolish Galatians foolish nama jechuun danda'amu. Garuu hamma isin warra waan tokko iyyuu galee warra Galaatiyaatti jedha Phaawulos jechaama iddoo kanatti akka fardaaf gaangoo hin ta'in nama jechuun dubbii cimaa. Yeroo akeekkachiisa ati nama yaada waaqayyo irra jiraachuu isaanii. 11 irratti akka jedhe isin qajeelota waaqayyotti gammadaa ililchaas isin warri garaa keessaniis gammaduu keessa guddisaa dhageessisaa warri kam warri cubbuu keessanis ifamu warri kam warri cubbuu keessan waaqayyotti maxxanii waaqayyo biraa araara isa tola qabu kanaa tolatee argattan warri kam warra waaqayyo isin barsiisu warra waaqayyo isin geggeessu ija isaa jaallatee warri waaqayyo isin duukaa ilaalu gammachuu keessan ililchuudhaan dhageessisaa. Ameen. Beektu akka nama waaqayyoodhaa namni gammadu irra jiru hin jiru biyya lafaa keessa. Ani misiraachuu isa hin jiru. Beektus nama gurguddaa nama waaqayyoon jaallatamtanii nama waaqayyo yaada bara baraadhaa yeroo tokko keessi sagalee Yesuus Kiristoos hin dhiifamu cubbuu argatee to'ata. Dhiifamu cubbuu isa ilmaan namaaf tola kennisan isin tola jettanii gooftaa Yesuus Kiristoos fayyisaa lubbuu keessatti godhattanii fudhachuudhaan keessaa godhatan ayyaanni waaqayyoo tola isin kennan. Ayyaanicha keessa jiraachaa. Kanaaf meeshaa keessa walitti guddaati. Ililchee qabaatu.
Amin. Amin. Kenapa? Amorka ilahnya namanya. Sekali lagi Indonesia ini wakil berhenti arah-arah. Aku wakil arah-arah. Namun tersediakan ini sendiri bahwa ikan wakil sendiri. Isa wakil sendiri Isa. Arah wakil arah-arah. Tolaklah. Isi lagi kisah ikan. Yun ang mga sunod fagot na natin sila. Magkana sa asasawawat. Ilahan na magkana hika. Wakil mo natin ikan ni sila. Wakil mo ni araraga na. O pulis ni sa araraga na. O politiki sa araraga na. Wakil mo na sila araraga na. Bawa ilmu itu. Ararke anarati jabara guftaku anabana sifat kata apangku ararke anarati jabara guftaku kanabana sifat kata apangku Yesus Kristus ini wakil asjira. Kiratan bara-bara asjira. Nijire ini namai kurni birmanu nama basu. Inni wala nama banu. Inni loloso nama rakar. Tapi jab sunu wakil asjira. Haleluya. Ilmu wakil ganan nisifata. Ulfin nisifata. Karara demu siftau siftana garsi sete. Karara demu nuftau atin utagarsi. Namni awakayo instruction kamni Allah yawa. Bawa ilmu wakayo wakajrata. Makai Yesus Kristus in karara demu nuftau utagarsi. Dekke famake barbanna. Atin urratti mo ilmu wakayo wakajrata. Ribaya dinamo haleluya. Mari sano moti barbanna jadu malwaya ini Samuel. Sin tuffatan bitianan tuffatani akkan rattimone finan tuffatani waaqayyo giddeessa ke barbanna karaati radee musiif ta'u sittana agarsiisa instructiin si godha jette gargara kana haleluya maqaa ilma waaqayyo waaqa jiraataatiin gargara kana sabni mul'atan qabne sababa dhiisaati maqaa Yesus Kristusin mul'ata waaqarraa nu kennaati raayii yelelloo hizbi marannoo jette gooftaa bara bara gadhiisiidha sabni mul'atan qabne gadhiisiidha jette gadhiisii ta'uun barbaannu mul'ata si bira barbaanna
Haleluya. Hikama kadda sama Waaqayyo. Kadda Waaqayyo. Rigadia lamaya namo sandoria lalaba gade namo. Haleluya Yesus. Yesus ilma Waaqayyo Waaqa jiraata. Sabni yakki isaanii babeen maal akka fakkaatu nutti himteetta. Sabni daldallaan isaanii babeen maal akka fakkaatu nutti himteetta. Maqaa Yesuus Kiristoosiin yakka keessa jedhe Miilkiyaas galaana keessatti gadi dhaqattaqee gooftaa bara baraa. Yakka keenya galaana gaddallatti waan gadi dhaqattaqeef si haa galatu. Achitti gaduluma jedhe gooftaa bara baraa. Loora baba sandi lalala gadi namoo. Warra fagoo turre nu dhiyeessite warra sirraa fagaannee badeessa keessa deddeebi'aa turre ofitti nu buttee si haa galatu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin galatoomee yaa Waaqa. Yesuus saba dhiifama argate, saba araara argate, sanbata guddaa darbee yakka keenya nu dhiisi nus warra nu yakkaniif akkuma dhiibnu jedhu baranne yaadatu. Namni Waaqayyo namni guddaan tokko waa inni godhe waan Waaqayyotti dubbasitti ture. Nama sadii fagoo isa warra jiraniif bilbila kee fuudhii dhoowwadii naan jedhee isa lafa bilbilaan jedhetti moxolaatti barreessi naan jedhee isa natti yoo jiru moo kan mana isaa dhaqi naan jedhee furmaatan argadhee yaadatu bal'inatti badanii dubbii Waaqayyoo. Adduu kennaa kee garaa isaa Waaqayyo yoo fidate achitti yoo yaadatte achuma kaa'ii sokkeedhe miliyoonii ta'uu danda'a kennichi biliyoonii ta'uu danda'a kennichi daadhummaa ta'e Waaqayyoo famamiitiin lubbuu obboleettii kee lubbuu obboleessa kee irra hin caalu kennaan kee Waaqayyoof. Haleluuyaa. Siin baali'u godha Waaqayyo. Obboleettii kee baali'u godha obboleessa kee baali'u godha. Maqaa Yesuus Kiristoosiin yakki obboleettii keetii yakki obboleessa keetii kan sirra jiru jiraatu galgala kana sitti dubbateera Waaqayyo. Inni cubbuu kee si dhiise inni yakka kee darbaa kee si dhiise sitti dubbateera dabalee sanbata sitti dubbata. Maqaa Yesuus Kiristoosiin araara keetti dhiyaanne irraa ati nu dhiisi. Namni nu yaaduu qabannee jiru jiraate maqaa Yesuus Kiristoosiin yaa Waaqayyo gara obboleettii sanatti gara obboleessa sanatti nu geggeessi galgala kana. Maqaa Yesuus Kiristoosiin obboleettii keenya maaru obboleessa keenya maaru akka dandeenyu gooftaa galfata miliyoonii irra jiru namichi waan baasu yeroo dhabu haati manaa ijoolleen gurguramanii hidhaarra jiru baasuun kan ta'u malee inni isheef jedha. Inni garuu gadi baase gadi ba'ee gooftaa birrii 50 fuudhee mana hidhaa keessa nama buuse. Maqaa Yesuus Kiristoos akka guddaa nu dhiifteetta. Irra daddarbaa lakkoofsa ol ta'e nu dhiifteetta. Nus obboleettii keenya obboleessa keenya maaruudhaaf nu gargaari'adha. Waan nuti dubbatteef si haa galatu. Sagantaa burqamnu irratti isa tulfaadha. Obboleessa keenya immoo karaa dheeraa adeemee kan inni dhufee nu tajaajiluuf isaa wajjin waan taateef si haa galatu. Mana isaa maatii isaa ijoollee isaa karra inni tajaajilu hundumaa harka kee amanamaatti laannaa ayyaanni keessaa nama arsu. Afaan yeroo keenya irratti ulfaadhu gooftaa bara bara si sodaachuu nu barsiisi. Si buluu nu barsiisi Yesuus. Si jiraachuu nu barsiisi. Yaa Waaqayyo warra na'an warra fuula kee duratti birratan maal hin gaddisiise warra jedhan warra of ilaalaa. Gooftaa Yesuus fuula kee dura deddeebi'an nu taasisi. Galgala eebbifamaa kanaaf si haa galatu. Maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetii. Kadhata gooftaa kana